nama aamiin jette hunda nama aamiin jeeshee godhe hunda guyyaa irraa kana keessatti niyyaa ta'e rabbi qofaaf beeka rabbiin niyyaa ta'e siif guutee niyyaa gaariidha niyyaa ta'e niyyaa gaarii bareedduu san rabbiin siif guutee kaayyoo keessan galmaan isiniif ga'e isinaa gammachiisu guyyuma kana keessatti nama gammachuu harkatti rabbi si haa godhu hanga addunyaarra jiru nama gammachuun jiraatu waggaa akhiraattis nama qabrii keessattis gammadu qabriin isaa jaffee jannataa taateefi waggaa khaafamees kan rifaatuun malatti yaadaan malatti khaafamu isaa gammachuu qabu gaddaa fi hiraar malatti gaafii fi adabbii malatti nama jannata firdoos seenu anaaf eetis rabbiin waa godhu bultii teessanis isin yaa bareechu jireenya keessanis isin yaa bareechu bultiin teessan ta barakaa qabdu rabbi isin yaa godhu manni keessan ka barakaa qabu qabeenyi keessan barakaa ka qabu umriin teessan ta barakaa qabdu yaabbiin teessan ta barakaa qabdu ilmaan keessan ilmaan barakaa qabu beekumsi keessan beekumsa barakaa qabu rabbi isiniif haa godhu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arrarraa eegaltanii hanga addunyaa tanarra jirtan nama gammachuun jiraatu rabbi isin haa godhu kan nama gammachiisu isaa rabbi isin haa gammachiisu rabbiin gartee warri soomanaa jirtanii soomana rabbi isin irraa qeebalu khayrii isin daleetan hunda rabbi isin irraa qeebalu walumaanuu rabbi nurraa qeebalu warra rabbiin dalagaa isaanii irraa jaalatee irraa qeebalee dilii isaaniillee araaramee fi warra khaatimaallee bareedduu godheef rabbi nu haa godhu jannata keessattillee warra hojii gammadu rabbi nu haa godhu biyya teenyallee biyya nagaa rabbi haa godhu biyya quufa qabdu biyya bilisummaa qabdu biyya tokkummaa qabdu biyya jaalala qabdu rabbi nuuf haa godhu kadhu kubsattu rabbi si haa fayyisu kadhu kubsattu rabbi si haa fayyisu rabbiin fayyaa guutuun isin haa qananiisu fayyaan tun ni'maadha rabbiin fayyaa isin irraan fudhatini fayyaadhaan isin haa qananiisu rabbiin fayyaa guutuun isin haa qananiisu akkasuma bultii bareedduun isin haa qananiisu ilmaan diinis isinii kanneen isin haa qananiisu jireenya keessan hunda jireenya bareedaa rabbi haa godhu guyyaan keessan guyyaa gammachuu rabbi isinii haa godhu halkan keessan halkan gammachuu rabbi isiniif haa godhu bakka deemtanitti nama gammachuu qabu nama nagaan jiraatu rabbi isin haa godhu haasidaa fi waanyummaan nama deemu rabbi isin irraa qabu xilaata nama hamtuu isinii yaadu fira kee fakkaatee rabbi isin irraa qabu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa anaas rabbi naa qajeelchu atiina daawwachaa jirtu kanallee rabbi si haa qajeelchu walumaanuu rabbi nu haa qajeelchu jirii teenyallee rabbi nu haa araaramu addunyaa tanarraa hanga jirurree rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gatii nutti godhee ol fuudhee gatii nu godhee nu gammachiisee akhirattillee gatii rabbi nutti haa godhu nama gatii hin qabne rabbi nu godhini nama gatii qabu ka rabbi biraa gatii qabu ka hawaasa biraa illee gatii qabu rabbi nu haa godhu jaalala isaa rabbi nuuf haa kennu ta hawaasaa illee rabbi nuuf haa kennu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra gartee akkuma nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa gabbaretti rabbi gabbaru rabbi nu haa godhu haqarra rabbi nu haa sabachiisu quraana irratti rabbi nu haa sabachiisu sunnaa nabi Muhammad irratti rabbi nu haa sabachiisu haqarratti nama deemu nu haa godhu rabbiin yeroo hundaa'u warra haqa fudhatu warra haqa jala deemu warra akka gartee ambiyoonni rabbi gabbaranitti alayhimissalaam jami'an akka isaanii rabbi gabbaru warra akka sahabaan rabbi gabbaranitti rabbi gabbaru warra akka taabiini rabbi gabbare rabbi gabbaru rabbi nu haa godhu warra fedhii nafsee jala deemu osoo hin taane warri karaa haqaa jala deemu rabbi nu haa godhu anaafetillee rabbiin warra karaa haqaa jala deemee akkuma gartee jarree rabbi gabbaru rabbi nu haa godhu آمين آمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين